بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. ما بعد، barumsi keenya ka 78 waa'ee kitaaba zakaa keessa jirra. Kitaaba zakaa san waa'ee horii xumure, amma waa'ee midhaaniitiif waa'ee dhihanatti seene. Kanaafuu maal jedhe? Baabun zakaatun nabaati, zakaan waan namni oorratu ka lafaa bahu kanas keessatti dubbannaa jedhe. Waan rabbi waan namni oorraturraa zakaa baasuu rabbiin guddaan dirqama godhe. وآتوا حقه يوم حصاده، يا مرتل حقتا الرباسة جده. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض. ولا فران اسم بافي إذا سنذا زكاة باسا لربي سبحانه وتعالى. مع الجلدوب لا تجب الزكاة في الزرع، زكاة يوجب مئان كيست zar'i himaara jedhanii istilaaha lamaan kanattu hedduu dubbatamu jiraata. Lachuu midhaan. Zar'iin midhaan yeroo namni muratee firii irraa muratu qolli jalaa sun goggogee darbamu. Zar'i jedhanii. Muka ammoo midhaan irraa muratanii mukni akkasuma kasee waggaa dhufullee dhabe. Ka akka bunaa, ka akka maangoo, ka akka papaayi, ka akka lemoonii, ka akka burtukaana, wanni kun martuu himaara jedhamti. Akkana gargaara. Himaara yeroo jennu midhaan mukni isii hafee waggaa dhufullee dhabe. Zar'i yeroo jennu ammoo midhaan mukni isii badu akka boqqoolloo, akka qamadii, akka garbuu, akka xaafii tummattuu waa yeroo nu isii murannu mukni isii guutumatti goggogee darbamu. Duuba maal jedhe nama? لا تجب الزكاة، زكاة وجب jedhe dirqamaa miti. في الزرع midhaan namni muratee qolli isii goggogu san keessa akka qamadii kana keessatti zakaan wajjabuu jedhe. Illaa malee waan haga nu dubbatu jiraannu kana malee waan biraa keessatti wajjabuu jechuudha. Waa hagam laallam fiimaa yuqtaadu, waan namni dhihana godhee godhatee nyaatee isiin jiraatu. Min jinsi waan ما يستنتجه oorratu الآدميون ilmi namaa. Wanni namni nyaatee dhihana godhatu sun waan namni oorratee ilmi namaa oorraturraa taate. Takka ويلبس waan goggogee goggogsanii kaayatan. ويدخر waan ammallee ol kaayatan. Waa hagamam dura waan dhihana namni isin jiraatuu danda'u takka. Dhihanni sunuu waan namni bosona keessa deemee guurratee miti. Dhihana bosona keessaan bahu jira akka aadee namni dhaabatee jiraatuu ni danda'a. Garuu dhihana ilmi namaa oorratu miti aadeen. Akka qacalee, akka ogombii, wanni kun martuu waan namni nyaatee jiraachuu ni danda'u. Wanni kun ammoo garuu namni haa jiraachuu ni danda'u malee dhihana ilmi namaa oorratu miti wanni kun zakaan itti wajjabu jechuudha. ويلبس goggogu wanni gariin jiituu nyaata nama. Akka maangoo, akka babbaayii sana jiituu nyaatan malee goggoguu hin dandeettu. Goggogsanii ol kaasuu hin dandeettu. Maangoo namni nyaatee beela bahee ni jiraachuu ni danda'a. Garuu hin goggoggisu. ويدخر olillee kaayamtu. Wanni gariin hin goggogdi garuu yoo si dhumuu qabdu oliin kaayamtu. Wanni bifa sanii sun hunduu zakaan itti wajjabuu jedhe. Wanni zakaan itti wajjabu waan ilmi namaa dhihana godhee jiraatuun ka ilmi namaa oorratu, ta goggogsan, ta ol kaayatan. Harka kana yoo qabaatte dhihana sun zakaa irraa baasuun dirqama taati. Dhihanni kun beekan fa'an كحنطة akka qamadii jedhe. وشعير akka garbu'uu jedhe. Qamadii, garbuu. Akka qamadii, akka garbu'uu jedhe. وذرة akka misinga'aa jedhe. وأرز وأرز أرز akka ruuzaa jedhe. وعدس akka misiraa jedhe. Adasa jechuun midhaan xixiqqoo diddiimoo tokko. Kana irra guddoo addunyaatu dhihanaan tolfatee dhihanaan tuqatee koosara godhatee nyaatuun isin. Wa hummuusin akka hummuusaa jedhe. Hummuusni illeen midhaan boqqoolloo fakkaatu yoo ati firii isaanii ilaaltu irra bal'ata irra akkana walitti deebi'a. Boqqoolloo fakkaataa haga boqqoolloo gaya. Inni illeen akkasitti dhaabamee eegasii daakamee waan dhihanaan tolfatan hedduu irraa godhan hummuus jedhaniini. Wabaaqillaa akka baaqillaa jedha. Baaqillaa jechuun fuulii jechuudha. Baaqillaa'iin fuuli. Baaqillaa'iin kun qola tokko keessa firiin hedduun jirti. Jirti amma namni nyaata wal fakkaata. Wajulbaanin julbaanni illee baaqillaa kana fakkaata. Irra didiqqaa diqqo. Irra magariisa irra didiqqaa. Firiin isii firiin baaqillaa tun diqqoo adii ifqatti baqqeellee diqqoo irra. Irra dheeratti irra baqqee. Qola tokko keessa hedduun jirti walitti taraa akkanatti taraa galtee dagla ciifti ta'a. Baaqillaa tun dagla ciifti. Tuun ammoo taraa akkana wal qixxooftee wal duuba duubaan teetti. Julbaanaa kana irra xixiqqoo irra hedduullee qola tokko keessatti irra hedduullee wal fakkaata immoo alarraa qolli jara lamaanii gilaala wal fakkaata. Qolli baaqullaa fi qolli julbaanaa wal fakkaata kama. Ka baaqillaa kana irra bal'aa, ka julbaanaa irra qal'aa ammoo wal fakkaata. Wa'alatiin alatiin ayisaa kenna. Arabni alatii kanaan qamadii yaman jedhaan ta qola waliin teettu. Ayisaa kenna si kan waamnichi alatiin ayisaa. Wanni kun martuu zakaan itti wajjabdii jedhe. Qamadii, garbuu, mishingaa, ruuza, misira, hummusaa fi baaqullaa fi julbaanaa fi ayisaa waan kana marattuu zakaan ni wajjabdii jedhe. Wanni kun waan namni nyaatee dhihana namaa taati. Adda sillee nyaachuun ni deeta dhihana illee tolfachuu ni dandeetta. ولا تجب زكاة وجب جد في الثمار ثمارا كيف ثمار مئان حاتي هفتي مئان زابورة مخنو جلها أكا بناتا أكا ثمراتا إلا في الرطب رطبات والعنب لم يتألا كيف وجب زكاة مئان مكتابة كمئان سار رابورني هاتي آبة تفت وعلى الله كيف تزكى وجهه لما يكون مال رطبة في إنما جعل رطبة يكون أشياء تشهيرات إنما يكون أشياء زبيبات كبيرة زبيبة يكون لما كان من يوان كان كل يوجب وجهه باباي كانت يوجب مانجو يوجب بنات يوجب لكن كيف يوجب هذا yoo daldalaaf kaayatee yeroo daldaltu mallaqa sanirraa baafte malee buna jooniyaa haganaa muratte hagana keessaa baasiin hin jedhanii zakaan itti wajjabu jedhe. Walaa tajibu zakaan wajjabdu fil khudarawaati qudaara sana tokkollee keessatti zakaan wajjabdu waan qudaara namni dhihanaan tolfatuuf nyaatu kana akka muuzaa akka waan qudaaran tolfatan kana marayyuu akka dinnichaa waan kana tokkollee itti wajjabduu jedhe. Wala abaajiri abaajira illee itti wajjabdu abaajira jechuun urgoo jechuudha. Urgoo keessatti wajjabdu urgoo jechuun kun isin waan dhihanaan urgeeffatan hedduu isin abaajir jedhanii wal jala bulti. Wanni kun martuu waan dhihanaan tolchan. Gariin dhandhamni mi'eessitii, gariin dhandhamni kukkureessitii, gariin dhandhamni tolchitii, gariin ammoo wal qabachiistii, gariin urgaa tolchitii, gariin maalii gooti. Wanni kun martuu waan dhihanaan tolchan abaajiidha. Afaan keenya gabaabsisee urgoma jennaan. Wanni sun mee akkam fa'an takka takkaan maqaa nu dha'uu barbaadama. Misilal kammuuni akka kammuunaa jedha. Kammuunni kun firii xixiqqoo takka firii xixiqqoo. Firii xixiqqoo haga mishingaa irra xiqqooti. Firiin sun akkuma isiin jirtuun akka shaayii dhaabatanii dhuguu hin danda'an. Takka qoricha baay'ee dhukkuba qoricha hedduuf qoricha. Moona cooma garaa keessa dhiiga keessa nama seenaa kolsoroma kanaaf waan santu qoricha nama qal'isuu barbaadu qoricha kammuun jedhanii yookaan ammoo daakanii harqee isii waan dhihanaan tolchan sanitti dabalatanii dhihanaan tolchan kammuun sun. والكمون كمون اللي بارو دهنا والكزبرة كزبرة لما الكزبرة تكون بالا tokko damee xixiqqoo waliin deemaa kachuu jimarra xixiqqaa dameen isii jimarra laaftu kazburaa jedhaniini kazburaan sun damee xixiqqoo san baala qabdii fidanii bitanii walitti hidhaan gurguramti baala san irraa guuranii baala san yoo feete shaayii ishee buufatta yoo feete ammoo baala heddummeessitee walitti daaktee waan biraatti dabaltee qullubbii shunkurtii waan biraatti dabaltee tolchitee walitti daaktee waan dhihanaan tolchinetti dabalafta. Kosboraan isiisan baala liqaasa waan akkasiin zakaan irra hin jiruu jedhe. فمن العقد في ملكه نصاب فمن العقد نمن والجاي في ملكه قرينة ساكي نصاب قياسني زكاة توجب والجاي نصاب حب midhaan irraa qiyaasni zakaan itti wajjabu namni qabeenya isaa keessatti wal ga'e namni horiin zakaan itti wajjabu midhaan zakaan itti wajjabu godhate hora. Oobadaa takkaa mul'ate salaahu toluun nisaabi qiyaasa ruxabin ruxabaa ruxabni kun asheeta timiraati. Oo cinabin cinabaa asheeta zabiibaati zabiiba yeroo inni asheeta cinab jedhanii timira yeroo inni asheeta ruxab jedhanii. Yeroo soomaa namni afaan itti hiikan timira gurguddaa gurguddaa bishaan qabu kan dheedhii san asheeta isa sanii ruxaba jedhanii gaaf goggoge ammoo timira ta'a. Namni jara kana lamaanirraa jedhe laa namni midhaan qiyaasa zakaa ga'u tokko qabu argate takka sanii miti timira isattu osoo mukarra jiru tole tolechuun kun bakka inni itti bilchaatu dhihaatee eeganaan banne eegine ga'een toleedhan. Mada salaahu jedhan tolli isaa mul'ate. Takka inaba akkas inaba mukarra jiru kanattu bareedee diimatee bakka silaatti muruu ga'ee dhihaatee tole osoo mukarra jiru. Namni jarri lamaantu mukarra osoo jirtu tolte yookaan ammoo midhaan kaanuu muratee qiyaasni zakaa itti ga'e lazimatu zakaatu zakaan itti wajjabdii. وإلا يو أمو هذا أرجفوا بات مدام مرسي قياس زكاة جيني تكا تمرك أبا تمرك سلا إيدي سلا مدني فلا زكاة توجه من أجل والأسوت نمني فقيو قياس إلى زكاة توجه مبرسي زكاة توجه يو أمو قياس أبا باتي حما حاجة ولك أبو باتي يهني لرجع هذا سنجو باتي زكاة توجه من إيه شو كرشيت الإتمال فصل في نصب الزروع والثمار زرع الثمار كان اللي قياس مساحة هجمي برمجة في نصب هجمي الزروع زرعي والثمار زرع الثمار مالي دران زمرد زرع يكون مئان حاتب الزي مئان حاتب الجوجي دربط بقوله فكينا هم يروموا أشيكة للرابع فنان متاكة للرابع فنان قل لكل muranii darbanii baala tahaa horiin nyaataa waggaa dhufu isa qabdattu ati. Simaar jechuun ammoo midhaan guddoo muka guddaa dhaabatu kana kan midhaan irraa muratanii haata immoo akkasiin namaa dhaabattu. Jara kana lachuu qiyaasa fi barannaa jedhe as keessatti. Keessa barsiisuudha. Wannisaabu nisaabni qiyaasni zakaa waan kanarraa itti wajjabu an yabluga gayu jaafan goggogaan isa khaalisan qulqulluun isa min alqashri qolarra wattibni huubarra khamsata awsuqin gooloo shan gayuu jedhe midhaan ati muratte sun qamadii muratte haa jennu qamadiin ati muratte sun goggogduun isii jiituu mizana kan keessa goggogduun isii qulqulluun huuba tokkollee hin qabne gooloo shan gayu qabdi. Gooloo shaniin tun wahuwa gooloo shaniin 1600 600 riqlii Bagdaadiyye riqlii biyya Bagdaadis zamana isaa kan jirtu yoo laalle litriin takkaa sun akka amma miizana keenyatti cinaa kiilootti dhihaatti. 1600 jechuudha. Kiiloo 800 jechuudha. Gooloo takkaa kiiloo 800 gooloo san 5 fuudhuu qaba jechuudha. والعلس أيسان وهو إلا الأرز إلا الأرز روزة يوتات مليجة والعلس أيسان يوتات مليجة روزة أيسان تنقالي لتشوف قسيم سيوان قالي تاتي قلوا مولي هفتين وهو إيسين صنف علسين كن أيسان كن صنف قود من الحنطة كمد مراتك كجئين إلا قالي كمد ربريتا يدخل لك مع كشف قلوان كاني لكن بنيه qola waliin kaayanii jedhe. Tun maal jedhe jarri lamaan tun lachuu qola waliin waan kaayamtuuf fanisaabuhumaa qiyaasni jara lamaanii 10 awsuqin gooloo 10 jedhe. Biqishrihimaa qola waliin ammoo jedhe isiin qolarraa addan baafu. Qola waliin hassamna timira ruuzaaf. Ayisaa qola waliin hassamnee yoo isiin gooloo 10 geesse zakaan itti wajjaba. Salamma hagamitti zakaa wajjabaa baran. Yoo gooloo 10 geesse fa'aa gaalaa 5 geesse kun ammoo gooloo 10 geesse. ولا تخرج الزكاة زكاة باهم في الحب مدان كيستي إلا بعد التصفية إذا كل كل سنيمني إذا كان كل كل لا طريق أبو كقول فيك أبو زكاة رامباسني ولا في الثمرة مدان اللي ثمران اللي بعد تمراتي زبيب تمران اللي مباسا إلا بعد الجفاف يوم بقوم مليل تمرة إيه بقوم تمرة هي الجدرة رطمة الغوزة لما تصبح تقول جوليان تكور رطمة تكاتي سنا جوليان تبيجئة يبقى سنا تمرة كان أبدك الرمى تنين بقوم إيجنا أكسو ما جدي من أن كل قبائل غربولين أكسو maal goon hagasiin qulqullooftee wanni martuu addaan baatee firiin adda baatee humni irraa bahu eegnaa itti huba qabdu zakaan baasanii jechuusaati. Takkaa faranne. Lammata maal isaa alta malee sadaffaa وتضم ولقبمت جده ثمرة العام الواحد مداو وقات كو ولتي هستبني بعضها قريتي إلى بعض قريتي كمان في تكميل النصاب قياس قوتو كيست فكيف oorruu asii oorra ka'atiin gooloo san hin geenne qamadiin tante gooloo sadi taate gara biraatti ammallee oorruu biraa qabda. Sun amma bilchaatte bubbulanii ka biraa sun geesse ammallee sulleen gooloo sadi ka biraa taate gooloo 6 argatte jechuudha lafaan baafta. Walitti qabnaa jedhe. Midhaan waggaa tokkoo walitti qabde jedhe. Guutuun keessa قياسا كان هريقة كيستي الآن كان ولدت مني ولدت هريقة لا يشوفات حتى لو أطلع حتى أصو لو أطلع أصو بهل لإيجد البعض غريم بعد جداد البعض إيجد خمر من بودو دولة فيني يشوف كما ما فكينا إيجد تميري كان كيكاتي خمر كان دقل سمي تميري كون دلت جاء لما جاء تكو إيجد sanillee burree hisaaba sana dabala jechuusaati. Fakkeenyaaf midhaan kan kee kun rooban hin bahanii bishaan hin bahanaa jenne. Oorruu sana murtee qamadii qulqulleessee sangaatti gad dhiisee oorrisee akka lammata ammallee oorrise qamadii biraa. Ji'a lama booda ammallee qamadiin tuullee dabarsee geesse. Hisaaba duraatti walitti daballaa jedhe. Yeroo tokko hin baane yeroo yeroo garuu walitti daballa jedhe. Maaliif isii yeroo yeroo baate? Liqtilaafi noo'i waantu gargar jira fakkeenyaaf gariin sagaaraati gariin sagodaati qamadii xixiqqoo gariin fakkeenyaaf boqqolloo guuddoo yeroo duraa roobni roobu oorra bishaan guddoo fayyadamtu sun dhugdee guddattee baati. Yeroo roobni dheeratee garte daftee kana murtee mishingaa xixiqqoo diddiimtuu sun ammallee daftee boqqolloo diddiimtuu sun daftee ammallee oorisa. Sulleen jiidhuma lafaa saniin baase ammallee bishaan guddoo sun heegamtu. Maal taate duuba lama argatte jechuudha. Lamaanuu walitti daballaa jechuu yeroo boqqolloo taate walitti dabalee. Oo baladii takkaa biyya wal dhabe. Yeroo gubbaa kana gara gammoojjii roobni roobu gara baddaatti la roobne. Gara gammoojjii san oorratti eega midhaan gara gammoojjii sun sii ba'anii ji'a tokko teette murattee ji'a tokko teette kun gara baddaa. Garuu maal jennu hisaaba herrega kana lamaa walitti dabaluu qabnaa jedhu walitti mursanidha. والعام واحد يو وقان تقته والجنس واحد من الآن كلهم تقتان ضمه قبجه إليه كانت قبجه في تكميل النصاب قوتو الرقات كيفتي كبودة كان كدران الدبلاج حسابا كيف ولد بسنك حسابا كيف ويضم ولقرمة أنواع الزرع من آل الله ولقرمة بعضه إلى بعض قرين قرين ثاني قرمني ولدران بعضه سمارة بعض كتمرة بعض midhaan kunis qamadillee walitti qabamanii jechuusaati. Ba'aduu gariin isaa ilaa ba'adiin gariitti qabama jedhe. Sun hisaabi hisaaba guutuu keessatti walitti qabnaa jedhe. Maal jechuusa qaba? Midhaan kana ka wal fakkaataa waan waggaa tokko keessa sii bahe marayyuu herrega walitti haasofnee waggaa kana hagam argatte illee zakaa irraa baafta jechuusaati. Yoom in ittafaqa yoo walii gale hasaaduhumaa haamamni isaanii kun fi aami waahidi waggaa tokko keessa ka haamame yoo ta'e tokko ji'a lammaffaa keessa haamne tokkolleen ji'a jahaffaa keessa haamne kabiralleen ji'a kurnaffaa keessa yoo haamame marti wagguma kana walitti daballaa jedhe walaa tudamma ammoo walitti hin qabamtuu jedhe samaratu aami midhaan waggaa tokko ow zar'uhu takkaa samara jechuun midhaan gurdoo sanii ka shimirri waggaa tokko kaaniif hin qabamu أو زرعه قمدي وقاته كلين إلى ثمرة عام آخر قمدي وقادرة إن دبلم توجد أو زرعه تكاثير وقادرة إن دبلم توجد كميري وقاته كل كميري وقاته عن الجبل وكذا قمدي وقاته كلين قمدي وقاته عن الجبل والجبل جرى لتشونو ثمرة في زرع اللي كوقاته عن وقاته عن الجبل وكذا ولا عنب لرطب عنب لرطب إن دبل موجد namni roxama din dabaltu ko ashe ta ko wanni wani dabala muje wala burru li sha'ir ina ba roxamni wani dabala muje ashe ni kimirati fi ashe ni jariba wani dabala muje garagara ne wala burru li sha'ir kamadin ne garbu din dabala muje adan yesti kuma to adan in da yake kashi kuma ya gati alwajib wani dirki gudam al usru haka mi rabata mu dubbi العسر harka kudhan irraa tokko irraa baasa. Harka kudhan irraa tokko yoo dooniyaa kudhan muratte tokko miskiinaa kennitu. Yoo dooniyaa 20 muratte 2 kennitu. Yoo dooniyaa 100 muratte dooniyaa 10 miskiinaa kennitu jechuudha. Yoom in suuqiya yoo obaafame bilaa mu'unatin rakkoo takka malee wakkana roobni rabbii bishaan itti roobee akkanumaan obaase akkasii jedhe salmaa akka roobaa waan hamii akka laga yaa'u yaa'iitti qabanii bishaan yoo inni waan akkanaa kanaan obaafame 10 irraa tokko baafta jedhe. Walisful ushri harka 20 irraa tokko baaftaa jedhe ammoo in suqiya bimu'nati yoo rakkoon obaafame matoora irra kaanii matoora kanaan obaasan bishaan waraabanii obaasan yoos maal baafta 20 irraa tokko baafta. Dooniyaa 10 irraa cinaa dooniyaa baafta jechuudha. Irra akka gabbuuti qixxee gabbuuti. Kasaaqiyatiin akka bishaan waraabanii obaasuu jedhe. Wanaxuhima fi waan san fakkaatu jedhe. Bishaan gubbaarraa achi buusu, horii waraabanii obaasu, namni gabbaasee obaasu, tuubbaan obaasanu, bombaan obaasanu eeguma hojii namaatiin dhuge harka 20 irraa tokko baasan jedhe. Harka 100 irraa 5 baatan jechuudha. Dooniyaa 100 irraa 5 baafta jechuudha. Yoo ammoo rooba rabbiitiin laga rabbiitiin ofirraa yaa'ii bishaan rabbiitiin inni bahe hoo kanama martuu kuma rabbiiti. Ka ati keessaa harka hin qabne jechuudha ati hin dalagin bishaan ati ittiin fidin saniin yoo bahe 100 irraa 10 baaftaa jechuudha. Walqixxuu qixxee baafta jedhe. Ibsuqiya bihima gara lamaanii yoo dhuge qixxee baafta jedhe. Akka faana qixxee baaftaan kun fakkeenyaaf haga tokko roobni illee roobe wal qixxee takka roobni dhaabannaan ati obaafte waraabdee obaafte maal jennaan wal qixxee fudhanna ammoo yoos silaa 100 irraa 5 baaftaami Kaallee silaa 110 baaftaan gidduu kana wali ta'an ture. 107 cinaa baasii jennaan jechuudha. Jooniyaa 107 cinaa baasii jennaan jechuudha. Wal qixxee dhufne. ثم لا شيء فيه eegati eega inni zakaarraa baase horii kana midhaan kana wanni tokkolleen ka keessa jiraata biraan jirtu jedhe. وإن دام haa turullee fi mulkii qabeenya isaa keessa siniina waggaa hedduu. Midhaan kana tuulatee jooniyaa 100 ka argate kana ifirraa bakaara tuulatee ifirraa kaa'e waggaa sana. Waggaa sanan kana waa takka irraan baaftu. Waggaan gahee kootu baasin hin jirtu guyyaa muratan irraa baafte qulqullu haqni miskiinaa keessaa bahe achi sii ta'a kun. Sulleen achi dhumatee. فصل في حرمة التصرف بالمحصول قبل إخراج الزكاة. في حرمة حرام التصرف إما بهون بالمحصول ومرتكنت إما بهون قبل إخراج الزكاة أصول زكاة رامباسين هريكنا غرغرتي بافتين ما كنتين ياتين إما تبهون حرام جد. ويحرم حرام على المالك أباه ريكنا أباه روحنا لك حرام أن يأكل نياتون شيئا وتقل من الثمرة أشياء كنرى نياتون حرام جد. كبير كنرى نياتون أو يتصرف فيهما تكا إما بهون تصرفون إما بهين ما كنتين غرغرين نما ببيع غرغره وغيره وان بلاك إنما هو كنو أجرى ورس كيد دلقي وان كان الرابوري غري كنو فيه قبل الخرس أصولا من هرقين درا وان تقل ليس إما بهون لندو حرام عليه. هرقين تقول موسم فيه هرقين زكاة هجنس وجب الإنس إما تبهون ده. فإن فعل يو أصول وري موسم فيه هرقين درا إما تبهو ضمينه وان هذا الرئيس لسبعة تجاه تمام. ويندب سنة للإمام مشتريات أن يبعث إرجون خارسا حسب هرجع إرجون عدلا عادلا يخرس الثمار فمن الآن كان حسب إرجون. ومعناه في كلمة أنه لم تكن يدور نجم حول النخلة نخلي مكثمرة بعد سنة نخلي نخلي ترجمة في دعوته ويقول واجب فيها من الرطب كذا أشياء هجنة الرجلة ويأتي منه من التمر كذا كيلو هجنة مرة كذا كما إني أمه كما بكم سكناكم. ويضمن المالك نبت أباء رؤوسا كيلو كما تكتاتي مؤمن كان جيتي كيلو كما تنرى هركا البرة كلام بافتا أكتت كيلو لبتو فوق بيسي يعني برادين. نصيب الفقراء اتقافة مفرشيس أباء روكنا نصيب الفقراء قود مسكين كيسا أو هيس كيسا أبو خل اتقافة مفرشيس كيلو لبتو فوق كيسا أبا بيت مسكين لجدايا بحسابه حمل مسهين في ذمته اتقافة مسارة فرشيس. ويقبل المالك أبان أورولي وانسان اللاك إيباني سنة ليك أورولو بالشاكي سنة مرمي بالشاكي أمو سنة مرمي أكرة 70. فينتقل حينئذ إيغسي دوب اتقافة تملك للقدانة حق الفقراء حق المسكيناكم منه أورو تنرى إلى ذمته قد اتقافة أبا أورو تنرى كيلو إبات السر يرتجل أميني وله أباء الرسل الإيغسي بعد ذلك إيغسي يتصرف أكثر دوريه نقول إنه الليل. لا إيغواري موتما فيه الرجي كيلو إباتوكو سر جرجئني كيلو إباتوكو مسكين لك أبو سن استغاثة كما إشي فكتي مئان كان أكثر في سنة ياتي أكثر سنة أباك إيكني أباك إيكني أباك إيكني يقولوا أن ذلك يا رب. وإن جو برباد ما كان مسكين أكل بند برباد هذه مسكين أمر يتعبس. فإن سلف يوبدي يوبدي هورينك يوبدي بآفة سماوية بلا ربي بلا أفسر هورينكم بل بعد ذلك إيه الرجالي كيلو إبت الرجل الرجال ربي مبيع جماعة في ورنغو سنبت سقطت الزكاة زكاة كل الرجل زكاة ما سرجل هورينو بدي إيه هورين بدي زكاة كل الرجل kanaafuu ga warra ilmi rabbii kana baratee itti hojjetu rabbi nu haa godhu. Rizqii halaalaa bal'oo zakaa guddaa irraa baafannu Rabbiin guddaan nu haa kennu. Tika keessa Rabbiin guddaan nu haa tiksu. Hamtuu addunyaa fi akhiraa Rabbiin nurraa haa qabu. Ilma keenya Rabbiin guddaan nu tiksee karaa sirratti ulee isiitiin dha'ee ulamaa'ii aalima guddaa haafida kitaaba mu'mina Rabbiin guddaan nu haa godhu guddina fi kiyya guddoo Rabbiin nu haa kennu nagaa guddaa Rabbiin nu haa kennu. هذا برسالة كيف والجن والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.